Kabajamoo Afyaayii, kabajamoo pirezidaantii carraa kennitanii fi galatooma kilaastara hawaasummaa ilaalchisee gaaffilee gurguddoon barreeffamaanis nu qaqqabanii jiru. Kanarra ka'anis itti dabaleen gaggabaabsee yaada irratti kennuu yaala. Jalqaba irratti kan ka'e raawwii piroojeektii seektara hawaasummaa jalatti hoogganamanii wajjiniin ol qabatee dhimmoota jirudha. Keessumaa piroojeektoota fayyaa fi piroojeektoota barnootaatii wajjiniin ol qabatee qaqqabamummaa fi qulqullina barnoota akkasumas immoo kenna tajaajila fayyaatiin ol qabatee gaaffii hedduun ka'anii jiru. Gama kanaan akka kilaastaraatti kan qorannee raawwii piroojeektiitiin ol qabatee milkaa'inoota hedduu galmeessisnee irra inneeti kan ilaalle. Akkuma fakkeenyaatti yoo fudhannee piroojeektii fayyaa adeemsarra turan 182 keessaa 162 xumurree tajaajilaaf banaa goonee jirra. Akkuma kabajamoo pirezidaantiin gabaasa isaanii keessatti ibsan jechuudha. Raawwii keenya kana yoo ilaalle dhibbeentaadhaan naannoo 93 ta'a. Bajetni ittiin raawwatame immoo gara qarshii biiliyoona 3 oliiti. Piroojeektoonni kun sadarkaa kanatti xumuramuu isaaniitiin uummatni keenya miiliyoona 15 ta'u tajaajila fayyaa akka haaraatti akka argatu, aksesii tajaajila fayyaa akka argatu carraa banee jira jechuudha. Kana qofa otoo hin taane piroojeektoota raawwataman kana keessa piroojeektoota xumuramanii tajaajilaaf banaman kana keessa hospitaalli 20 keessatti argama. Hospitaalli yeroo dheeraa waggaa 10-12 ol harkifachuudhaan uummanni keenya obsii taa'ee maqaatti baasee rakkoo komii fi rakkoo bulchiinsa gaariitiif ka'umsa ta'aa turan xumuramuu danda'anii jiru. Akka fakkeenyaatti hospitaala Baddeessaa fudhachuun hin danda'ama. Hospitaala Meeggaa, Areeroo, hospitaala Ganjii, Burqaa Diimtuu, Miidhagaa Tolaa kanaaf kan kana fakkaatan hospitaalonni 20 xumuramanii tajaajila jalqabanii jiru jechuudha. Kanuma keessatti hospitaalota buleeyyii ammas kabajamtoonni miseensonni caffee kaasan kan hospitaala Gooroo gara 99 irra raawwiinsaa gaheera. Hojii muraasa tafa mana kaardii septic taankii fi dhimmoota kana wajjiniin wal qabatan waan muraasa tafe guyyaa 4 duras tajaajila eegalee jira. Tajaajila kennaa dhimmoonni hafan akka xumuraman kallattiif kaa'ame meeshaaleen barbaachisoo ta'an galanii hojiin keessatti kan eegalame ta'uusaa kaasuufi. Akka seektara fayyaatti piroojeektoonni bulan piroojeektoota 20 qofa. Piroojeektoonni 20 bulan kun immoo gama gaggeessineen rakkoon isaan ittiin buluu danda'aniif bara kana xumuramuutu qabanii xumuramuu kan dadhabaniif rakkoo humna kontiraaktarootaati wajjiniin wal qabate akka ta'e addaan ba'ee rakkoo kana furuudhaa fi iddoo baay'eetti jechuudha. Hospitaala Nansaboo kan kabajamoo miseensi mana maree kaasan dabalatee kan akka hospitaala Hurrutaa, Limmuu Saqqaa, Sabbaa Boruu, Sabbataa, Shaakisoo, Amuruu, Jaarragaa Jaartee kan Tooreef kan kanaaf kana fakkaatan kontiraaktarri addaan citee kontiraakni kontiraaktaraa wajjiniin jiru addaan citee yeroo kurmaana tokkoffaa fi kurmaana lammaffaa keessatti xumuramanii tajaajila uummataatiif banaa akka ta'an hordoffiif deeggarsi cimaan taasifamaa kan jiru ta'uu isaatii jechuudha. Gama piroojeektii barnootaatiinis wal qabatee keessumaa waliin gahiinsa barnootaatiin garee keessatti marii gaggeeffamaa tureen barnoota sadarkaa lammaffaa irratti ammas investimentii guddaan akka barbaachisu miseensonni caffee bal'inaan kaasanii jiru. Sirriidha gama barnootaatiin bara kana akkuma hundi keenya yoo beeknu gabaasa irrattis akka dhiyaate piroojeektoonni gurguddaan xumuramanii jiru. Manneen barnootaa piroojeektii buleeyyii turan 31 xumurree jirra. Isa qofa otoo hin taane manneen barnootaa ifa boruu bara kana mana barnootaa sadarkaa lammaffaa 100, mana barnootaa bultii addaa 7 fi manneen barnootaa addaa yookaan immoo moodel iskuulii 40 gurmeessina jennee qabanne kan sana keessa irra caalmaa isaa xumurree jirra jechuudha. Manneen barnootaa ifa boruu sadarkaa lammaffaa keessaa 67 kan ta'an eebbifamanii tajaajilaaf qophaa'anii jiru. Manneen barnootaa hafan immoo 33 yeroo ji'a 2 hin caalle keessatti xumuramanii fulbaana 10 irratti guutumaa guututti barattoota simachuuf kan qophaa'an ta'a jechuudha. Mana barnootaa bultii addaa dabalatee. Sana qofa otoo hin taane sagantaa dandamannaa hawaasa horsiisee bulaa karaa Koomishinii Horsiisee Bulaatiin raawwatamaa tureen aanaalee gammoojjii godina 8 keessatti argaman keessatti manneen barnootaa deeggarsa World Bank irraa argame guutummaa guutuutti hordoffii fi deeggarsa cimaa taasisuudhaan manneen barnootaa 103 akka xumuramu gochuun danda'amee jira. Kanaaf rakkoo qaqqabamummaa barnootaatii wajjiniin ol qabatee akka naannoo Oromiyaatti jiru hiikuudhaaf tarkaanfii bara kana fudhatamee fi piroojeektoota ammoo wanaa xumurameen barattoonni 200,000 haaraa aksesii barnootaa carraa barnootaa akka argatan wanti gaarii ta'e uumameera jechuun hin danda'ama jechuudha. Kana jechuun ammas investimentiin barnoota irratti gaggeeffamu nu barbaachisa
aanaalee gammoojjii keessatti keessumaa immoo aanaalee baadiyyaa fagoo ta'an keessatti barattoonni karaa dheeraa deemanii barachuu, aanaalee horsiisee bulaa keessatti ammas daasii keessatti barattoonni baratan jiraachuu isaaniitiin qaqqabamummaa manneen barnootaa carraa barnootaa bal'isuudhaaf ciminaan kan hojjennu ta'a. Kanaaf immoo kallattiin nuti hordofnu rakkoo kana hiikuudhaaf gama tokkoon investimentii mootummaan barnoota irratti godhu kana itti fufsiisuudha. Humni guddaan immoo humna uummataa waan ta'eef ganna darbees tajaajila lammummaatiin sochii barnoota irratti godhameen daree dabalataa 34,000 hojjetee uummanni keenya waan nutti argisiiseef humna jiru kana sirriitti qindeessinee itti gargaaramne qaqqabamummaa manneen barnoota sadarkaa tokkoffaa akkasumas immoo qaqqabamummaa manneen barnoota idileen duraa yookaan immoo kindergaartanii babal'isuudhaaf kan itti deemnu ta'a. Haaluma kanaan piroojeektii bu'uura boruutiin ganna kana keessa manneen barnootaa barnoota idileen duraa yookaan immoo oolmaa daa'immanii 3,000 ijaaruudhaaf karoorfamee hojii qabatamaatti galamee jira. Manneen barnootaa kana keessa 1,000 magaalota keessatti kan ijaaramu yommuu ta'u 2,000 immoo aanaalee baadiyyaa qonnaan bulaa fi ijoolleen horsiisee bulaa keenya akka itti barataniif kan ijaaramu ta'a. Carraa kanaan uummanni keenya daangaadhaan amma daangaatti sagantaan eebbifamaan kun akka milkaa'u tumsa barbaachisu akka godhu carraa kanaan dhaamsa dabarfachuun barbaada. Inni kan biraa piroojeektii buleeyyii keessaa kilaastara hawaasummaa jalatti kan ilaalamuu danda'u piroojeektii akaadaamii ispoortii sulultaati. Afrikaa keessatti sadarkaa duraa irratti ilaalamuu kan danda'uu fi baasii qarshii biiliyoona 1 ijaaramaa kan ture waggoota 8 oliif gangalachaa kan ture yeroo ammaa kana piroojeektii atleet Daraartuu Tulluu jedhamee kan moggaafame guutumaa guutuutti xumuramee jira. Gara ispoortii 14tiin leenjiin kan itti gaggeeffamu, qorannoof qo'annoon kan itti gaggeeffamuu fi atleetonni fi ispoortessitoonni eliitaan kan keessaa burqan dorgomummaa ispoortii sadarkaa idil addunyaatti qabnullee cimsuu karaa danda'uun guutummaaf guutuutti xumuramee eebbaaf qophaa'ee jira. Kunis akka milkaa'inaatti ilaaluun hin danda'ama. Sana bira darbee piroojeektii aadaatii wajjiniin kan wal qabatu isaanis piroogresii haaraarra jiru baree gara akka xumuramaniif tumsa gochaa jirra. Manni barumsaa aartii magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Qirqoositti ijaaramaa jiru dhibbeentaa 50 irra gaheera. Giddugalli qophii nyaata aadaa Oromoo dhibbeentaa 70 irra gaheera. Manni leenjii nyaata aadaa iddoo gurgurtaa kan qabu dhibbeentaa 80 irra gaheera. Giddugalli agarsiisa meeshaalee aadaa lidataatti ijaaramaa kan jirus dhibbeentaa 43 irra gaheera jechuudha. Piroojeektiin kun baree gar xumuramee aadaa, duudhaa fi eenyummaa saba keenyaa karaa argisiisuu danda'uun tajaajila irra akka ooluuf deeggarsi hundi galeessi godhamaa akka jiru kabajamtoota miseensota caffee kanaaf akkasumas uummata keenyaaf ibsuu barbaadeetanii jechuudha. Egaa raawwii piroojeektii ammoona qabnurraa maal madaallee maal irraa baranna kan jedhus kaasuun gaariidha. Muuxannoo gaarii waan ta'uuf raawwii ittaanuuf karoora ittaansinee hojii irra oolchinuuf waan nu gargaaruu fi tokkoffaa muuxannoon argamee hooggansi siyaasaa sadarkaa naannoo irraa kaasee amma aanaatti jiru hojii guyyaa guyyaa hooggansa siyaasaa fi taateewwan hoogganuun cinatti hojiiwwan misoomaa kaan hoogganuun cinatti hooggansa piroojeektii keessatti xiyyeeffannoodhaan qooda fudhachuu jalqabuunsaa piroojeektoonni akka naannoo keenyaatti akka waliigalaatti ariitiidhaan akka xumuraman carraa banee jira. Rakkoowwan guyyaa guyyaatti piroojeektoota mudatan daangaa kabachiisuudhaan waliin ta'uu danda'a. Rakkoowwan dhiyeessii garaagaraa ta'uu danda'a. Kana hunda keessa galuudhaan hooggansi keenya sadarkaa gubbaatii amma gadiitti wal gargaaree tumsa guddaa godhuudhaan kana raawwachuunsaa xiyyeeffannoo hooggansi keenya piroojeektoonni akka xumuraman carraa guddaa banee jira. Kun barnoota guddaadha waan ta'eef hooggansi siyaasaa hundumtuu kana booda hooggansa piroojeektiitti xiyyeeffannoo addaa yoo kennee hojjechuu itti fufee piroojeektoonni bubbulanii gangalatanii rakkoo bulchiinsa gaarii ta'uun isaanii hafuu akka danda'u qabatamaatti barnoota kan irraa arganne ta'uusaa kaasuudhaafi. Inni kan biraa maddi milkaa'ina keenya humna uummataatti gargaaramuu keenya piroojeektoota baay'ee hordofuu deeggaruu rakkoo guyyaa guyyaatti isaan mudatu dhiyeessiidhaa wajjiniin ol qabatee galteewwan koonistiraakshiniidhaaf barbaachisan dhiyeessuu irraa kaasee daangaa kabachiisuu dabalatee akkasumas immoo raawwii piroojeektii keessatti hanqinoota mudatan irratti uummanni hordoffii piroojeektootaa keessatti qooda fudhachuu jalqabuunsaa kunis barnoota guddaan kan irraa argamudha. As keessatti kabajamtoonni miseensota caffees karaa koree dhaabbiitiin hordoffiif deeggarsi isaan taasisaa turan raawwiin piroojeektii sadarkaa kanatti akka dhufu gochuu keessatti qooda olaanaa qaba. Waa hundaa olitti immoo humni uummata keenya humna misooma keessatti bajeta mootummaa caalaatti jijjiirama fiduu danda'u akka ta'e kan itti argine keessumaa tajaajila lammummaatiin ganna darbee daree dabalataa manneen barnootaa keessatti ijaaruu jalqabne keessatti
daree dabalataa 34 ijaaruudhaan reeshoo yookaan immoo hira barataa fi daree tokko 60 ture gara standaardii takka gadi bu'u tokko 40tti kutaa tokko keessa barattoonni 40 giddugaleessaan galanii akka baratan gochuu keessatti qooda olaanaa kan taphate sadarkaa kanatti raawwachuu dandeenyeera jechuudha. Kanaaf hirmaannaan uummataas raawwii piroojeektii keessatti qooda olaanaa akka qabu barannee jira. Inni kan biraa fo'annaa kontiraaktarootaati wajjiniin ol qabata. Akka kanaan dura barametti caalbaasii ifa ta'e baha kontiraaktarri inni humna qabus inni humna hin qabnes inni raawwii piroojeektootaa keessatti maqaa gaarii qabus maqaa gaarii kan hin qabnes piroojeektii waggaa dheeraadhaaf gangalchaa kan tures akkasumatti gatii xiqqaa dhiyeessee kan caalbaasii fudhataa ture san piroojeektii ifa boruu irratti kan hambifne daataa beezii keenya keessa kontiraaktaroota maqaa gaarii qaban raawwii piroojeektiitiin tiraak rikardii gaarii qaban 100 addaan baafne kontiraata kana kennuu dandeenyeerra. Sadarkaa kanatti kontiraaktaroonni kun kutannoo olaanaadhaan waan diizaayiniidhaan kennameefiin olitti iddoo tokko tokkotti qulqullinas ijaarsa dabalataas itti dabalanii xumuruu danda'anii jiru. Kanaaf gama kanaanis fo'annaan kontiraaktaroota raawwii piroojeektiiwwan keenya ittaanuu keessatti hiika guddaa akka qabu piroojeektoonni qulqullinaan ga'umsaan kontiraaktaroonni kana xumuran kontiraata dabalataa akka isaan argataa deeman warri immoo gangalchanii piroojeektii bulchan kontiraatni isaanii akka addaan cituu fi maamilummaan isaan mootummaadhaa wajjiniin qaban akka citaa deemu adeemsaanis industirii kana keessatti akka isaan itti fufne gochuun barbaachisaadha kan jedhu kaasuudhaaf. Inni kan biraa piroojeektoota kana raawwachuudhaaf galii guddisuutu barbaachisa. Galii ciccinee funaanuu keenyaan caasaan galii gubbaadhaa kaasee amma gadiitti jiru hojii hojjeteen bajeta caffeen labseen olitti hojiirra oolchuu akkaataatti dandeenye nu uumee jira. Piroojeektoota qabanne kanallee akka milkeessinuuf madda bajataa ijoon keenya galii uummata keenya irraa sassaabame waan ta'eef kunis waan guddaadha jechuudha. Barnooti guddaan kan irraa argamedha. Kanaaf misooma jalqabame kana ciccinee itti fufsiisuudhaaf umrii biyyummaa uummata keenya irraa gabaabsuudhaaf galiin sassaabamu gibirri sassaabamu cimee itti fufuu akka qabu barnoota kan irraa arganne ta'uusaa kaasuudhumaa fi inni kan biraa piroojeektoota qaamota deeggarsa kennaniin qaamota deeggarsaatiin ijaaraman hordoffii goonee duguugnee akka isaan hojiitti hiikaman gochuu danda'uun keenya illee piroojeektii irratti akka milkoofnu nu taasisee jira waan ta'eef kunis akka barnoota tokkootti ilaalamuu danda'u qaba. Caalmaatti muuxannoo bara kana raawwii piroojeektii keessatti argine qindeessine ofii keenyaas kan irraa barannu akka biyyaattis dhimmi irraa baratamuu danda'uu fi muuxannoo ta'uu danda'u illee akka qindaa'u goonee guddina biyyaa keessatti qooda keenya gumaachuudhaaf qophii ta'uu ibsuudhaaf. Dhimmi kan biraa kan ka'ee qulqullina barnootaatii wajjiniin kan ol qabatudha. Waa'ee qaqqabamummaa barnootaa wajjiniin ol qabatee jiru sila kaaseen jira. Rakkoon barnoota naannoo keenyaa rakkoo qulqullinaa qofatu hin taane rakkoo qaqqabamummaati. Investimentii guddaan ammas barnoota irratti godhamuu danda'utu irra jiraata. Sana qofatu hin taane cinatti immoo qulqullina barnootaa mirkaneessaa deemuu qabna kan jedhu sadarkaa kanatti qoranneerra. Qulqullina barnootaa mirkaneessuudhaaf dhimmoonni gurguddaan 5-6 tokko murteessaa akka ta'an iddaan bahanii akka mootummaa naannoo Oromiyaatti akka seektara hawaasummaatti guyyaa guyyaadhaan immoo akka biiroo barnoota Oromiyaatti hojiin milkaa'ina qabu hojjetamaa jira. Inni tokkoffaan ga'umsa hooggansa barsiisota hooggansa manneen barnootaa cimsuudha. Qulqullina barnootaa mirkaneessuu keessatti qooda olaanaa kan qabu. Gama kanaan keessumaa daayirektaroota manneen barnoota sadarkaa tokkoffaa, manneen barnoota sadarkaa lammaffaa darbees immoo hooggantootaaf diiniiwwan kolleejii barsiisota naannoo keenya keessa jiranii ulaagaan ifa ta'e kaa'ame namoonni hooggansatti dhufan kun dorgommiidhaan dandeettiidhaan standaardiin qophii barnoota isaaniitiin namuusa isaan gonfachuu qabaniin bahee dorgommiidhaan akka ta'u taasifamee jira. Dorgommii qofaan sochii godhameen ammammaatti mana barnootaa sadarkaa tokkoffaa irratti hooggansi barnootaa jiru 85% ulaagaa kaa'ame akka guutu ta'ee jira. Mana barnoota sadarkaa lammaffaa irratti 90% kolleejiiwwan barsiisotaa qabnu irratti immoo 100% ulaagaa kan guutaniin akka guutamu ta'ee jira. Adeemsa kana keessatti ulaagaa guutuu qofa otoo hin taane hooggansa barnootaa kan humna isaanii ijaaraa deemu qulqullina barnootaa keessatti gahee isaan irraa eegamu akka gumaachan gochuun murteessaadha kan jedhu kaasuu fi gama kanaan hojiin hojjetame milkaa'inaan ilaalamuu hin danda'ama. Kanafis immoo adeemsaan itti guutaa kan deemnu ta'a jechuudha. Inni kan biraa ga'umsa barsiisotaa irratti xiyyeeffata. Waa'een qulqullina barnootaa ga'umsa barsiisotaa irratti hojiin ol qabatee hojii babal'aan hojjetamaa jira. Inni kun filannoo kaadhimamtoota barsiisotaa irraa ka'a. Adeemsa kanaan dura turerraa wanti addatti ilaalamee barattoota kutaa 12 xumuran kutaa 12 xumuruu qofa otoo hin taane immoo qabxii kutaa 12ffaatiin kan darbaniif qabxii fooyyee kan qaban akka fo'ataman ta'ee jira. Qormaata seensaa kan darban
fedhii barsiisummaa kan qabanii fi achi keessatti jaalalaan barsiisuuf namoota qophaa'ummaa qaban akka fudhataman ta'ee jira. Sana qofa otoo hin taane adeemsi leenjii barsiisotaa kolleejii barsiisotaa keessatti gaggeeffamullee akka fooyya'u. Namni tokko gosa barnootaa tokkoon ispeeshaalaayiz godhee akka ba'uuf ijoollee barsiisuudhaaf deemu sanaaf beekumsa gahaa barnoota gahaa argatee akka deemuuf haala kanaan hojmaatni leenjii barsiisotaa sirraa'ee jira. Kun impaaktiin isaa yeroo tokkotti mul'achuu dhiisuu danda'a. Adeemsa keessatti garuu fooyya'insa fidaa akka deemnu shakkii tokko hin qabnu jechuudha. Inni kan biraa qulqullina barnootaatii wajjin ol qabatee ilaalamuun irra jiraatu sirni barnootaa keenya hanqina hedduu akka qabu qorannoo hayyoota barnootaatiin gaggeeffamaa ture adda ba'eera. Yeroo ammaa kana guutummaa guutuutti sirni barnootaa keenya jijjiiramaa jira. Jijjiiramee yeroo xumuramu kunis qulqullina barnootaa irratti akka gumaachu kaasuudhaafi. Inni kan biraaf dhimmi murteessaan fedhii fi kaka'umsa barattootaa guddisuudha qulqullina barnootaa fiduu keessatti. Kanaafis karoorri adda ta'e qophaa'ee namootni bebbeekamoon mana barnootaa keessaa bahan keessatti deebi'anii barattoota akka jajjabeessan barattoota inspire akka godhan akka isaan mul'ata qabaatan gochuudhaa fi manneen barnootaatti barataa turan itti deebi'anii barattoota akka kakaasan akka jajjabeessan wanti jalqabame jira. Barattoota ciccimoos badhaasuu sagantaa iskoolaarshippii keessa akka galan gochuu barattoonni qabxii fooyyee qaban immoo carraa manneen barnootaa fooyyee qabanitti akka baratan manneen barnootaa addaa hundeeffaman 31 keessatti akka galan manneen barnootaa bultii addaa waldaa misooma Oromiyaa keessa akka galan sana biras darbee immoo manneen barnootaa ifa boruu bultii addaa 7 keessa akka galan carraan banamaa jira waan ta'eef kunis barattoota gidduutti wal dorgommii fi kaka'umsa uumuudhaan adeemsa keessatti qulqullinni barnootaa akka milkaa'u gochuu danda'a jenneeti kan amannu. Inni kan biraa qulqullina barnootaatii wajjin ol qabatee jiru haala mana barnootaa keessa jiru school environment fooyyessuudha. Manneen barnootaa keenya gara standardiitti akka dhufan gochuudha wajjin ol qabata. Gama kanaan uummanni keenya hojii seena qabeessa hojjetee jira. Daree dabalataa iddoo bishaan dhugaatiin jirretti manni barnootaa bishaan dhugaatii akka qabaatu, iddoo dubbisaa akka qabaatu, mana qulqullinaa akka qabaatu ganna darbe hojii bal'aa hojjenneerra. Bara kanas tajaajila lammummaatiin itti fufna. Sana qofa otoo hin taane piroojeektiin ifa boru konseptiin isaa diizaayinii isaatii fi piroojeektii xumurameerraa hundi keenya yoo akka arguu dandeenyu baay'ee hawwataadha. Manni barnootaa sadarkaa lammaffaa akkasii akka Afrikaatti waan jiru natti hin fakkaatu. Baay'ee karaa miidhagaa ta'een ijaaramee jira. So standardii sanaan manneen barnootaa keenya environment isaanii fooyyessaa deemnee manneen barnootaa hawwataa akka ta'anii fi qulqullina barnootaatiif akka gumaachan yaada keessa galee hojjetamaa jira jechuudha. Inni kan biraa qulqullina barnootaa keessatti gumaacha kan qabu daa'imman keessumaa aanaalee gammoojjii naannoo hanqinni nyaataa jirutti sababa beelaatiin barnoota addaan kutan barnoota isaanii sirnaan hordofuu dadhaban hedduun waan jiraniif mootummaan naannoo Oromiyaa qooda fudhattoota wajjin ta'uudhaan maallaqa biiliyoonatti lakkaa'amu ramadee bara darbee barattoota miiliyoona walakkaadhaa ol sagantaa school feedingiitiin akka hammataman ta'ee jira. Bara kana immoo lakkoofsa kan ol guddisuudhaan daa'imman miiliyoona tokko ta'an sagantaa nyaata manneen barnootaa keessatti akka hammataman gochuudhaan hirmaannaan isaanii hordoffii isaan guyyaa guyyaatti barnoota isaanii irratti godhan akka fooyya'uu fi qulqullinni barnootaa gama kanaan akka mirkanaa'u hojjetamaa kan jiru ta'uu isaati jechuudha. Akka waliigalaatti garuu adeemsi qulqullina barnootaa mirkaneessuudhaaf seektara barnootaatiin ogeeyyii barnootaatiin hooggansa barnootaatiin gubbaadhaan amma gadiitti hojjetamaa ture bu'aa qabatamaas immoo lakkoofsisuu akka jalqabe qabachuun uummanni keenya hubachuu danda'utu irra jiraata. Agarsiistuun kanaa tokkoffaan qormaata kutaa 8ti. Bara darbee ijoollee miiliyoona walakkaadhaa ol ta'an qormaata kutaa 8 akka qoraman ta'ee jira. Ijoollee qoraman kana keessaa dhibbeentaan 95 ta'an kutaa itti aanutti gara kutaa 9tti darbuu danda'anii jiru. Kun seenaa Oromiyaa keessatti ta'ee hin beeku qabxii gaarii galmaa'edha. Gama biraatiin immoo qormaata seensa yuunivarsiitii yoo fudhanne bara 2011 qofaa bara sakanaa wajjiniin ol bira qabnee mul'allu bara 2011 ijoolleen gara yuunivarsiitii darban naannoo Oromiyaa irraa 35,985 qofa. Bara kana garuu hojii hojjetameen barattoonni 56,561 naannoo Oromiyaa irraa yuunivarsiitii galuu danda'anii jiru. Kun waggaa tokko keessatti guddina olaanaadha kan inni argisiise. Sana qofa otoo hin taane fooyya'insa qabxii 600 ol barattoota fidan yoo laalle bara 2011 barataa 16 qofatu naannoo Oromiyaa irraa qabxii 600 fide. Bara kana garuu barataan 152 qabxii 600 ol galmeessuu danda'eera. Kana jechuun qulqullinni barnootaa dhumateeraa fi wanti hundi mirkanaa'eera jedhamee waan nama boonsu otoo hin taane tattaaffiin godhamaa jiru, hojiin hojjetamaa jiru, mallattoo gaarii argisiisuu akka jalqabe, mallattoo arguu jalqabne kana ittiin jajjabaannee haamilee horannee keessumaa barsiisonni, maatiin, barattoonni
yoo irratti tumsine qulqullina barnootaa naannoo keenya mirkaneessuu akka dandeenyu dhaloota dorgomaa ta'e uumuu akka dandeenyu kan namatti argisiisu ta'uu isaa kaasuuf. Inni kan biraa qulqullina kenne tajaajila fayyaatii wajjiniin ol qabatee gaaffii bal'aa kaasaa turtanii sirriidhaa rakkoon kenniinsa tajaajila fayyaatii wajjiniin ol qabatee jiru bakka hundatti komii akka ta'e hin beekama. Kana fooyyessuuf tarkaanfiin gurguddaan fudhatamee jira. Dura rakkina kana addaan baasu. Seektara fayyaa keessatti rakkoo ijoomaa inni kan jedhu qabxiiwwan muraasa addaan baasneerra. Inni tokkoffaan hanqina ogeeyyii wajjiniin ol qabata. Inni lammaffaan hanqina meeshaalee yaalaatii wajjiniin ol qabata akkuma sila kaa'aa ture. Inni kan biraa dhiyeessii qorichaa wajjiniin ol qabata. Kaan immoo sirna hooggansa manneen yaalaa keenya hospitaalota keenya buufataalee fayyaaf keellaa fayyaa wajjiniin wal qabata jechuudha. So kana wajjiniin ol qabatee hojiiwwan hojjetamuu qaban tokko tokkoon adda bahanii hojiiwwan jalqabaman jiru. Hanqina ogeeyyiitii wajjiniin kan wal qabatu istaandaardii akka biyyaatti taa'een ol bira qabnee mulaallu haakimoonni nuti qabnu narsoota teeknishaanota dabalatee ogeeyyiin jiran 52 qofa kan uwwisanidha. Piroojeektii bara kana xumurre immoo yommuu itti dabalamu hanqinni ogeeyyii fayyaa kun olaanaa waan ta'uuf yoo xinnaate bara kana istaandaardii sanatti siquudhaaf 75 gahuu qabna jennee karoorsinee jirra. Haala kanaan qaxarrii ogeeyyii fayyaa bal'inaan gaggeessinee rakkoo kana furuudhaaf qophaa'aa ta'uu keenya kaasuudhumaa fi inni kan biraa hanqina meeshaalee yaalaatii wajjiniin ol qabatu hanqina baay'ee hammaataa ta'ee jira. Kan kabajamtoonni miseensonni caffee kaastan uummanni keenyas mana yaalaa tokkoon keessatti hospitaala tokko keessatti isa mudatu irraa hin beeka. Bara darbe tattaaffii godhameen deeggarsa birrii miliyoona 665tiin meeshaaleen yaalaa kan akka X-ray, ultrasound, meeshaan laaboraatoorii, meeshaan keemistirii dhiigaatti fudhatamu fi kanaaf kan kana fakkaatan deeggarsaan argamee jira. Sana qofa otoo hin taane mootummaan naannoo Oromiyaa sadarkaa biirootti sadarkaa naannootti qofa bajeta aanaaleen labsaniin alatti birrii miliyoona 880 baasee meeshaalee barbaachisan bitee galchee jira. Hospitaalonni haaraa jalqabanis meeshaalee kana kan hidhatan ta'uusaa kunis adeemsa keessa kenniinsa tajaajilaa fooyyessuuf qooda olaanaa akka qabatu ilaaluun hin danda'ama. Bara kana bara 2014 keessatti immoo meeshaalee yaalaa bituuf qofa mootummaan naannoo Oromiyaa qarshii biiliyoona 1.5 ol ramadee sochii keessa kan jiru ta'uusaati. Dhaawataan rakkoo dhiyeessii meeshaalee yaalaa kana hiikne kenniinsa tajaajila fayyaa fooyyee qabu kennuudhaaf socho'aa jirra jechuudha. Inni kan biraa rakkoo dhiyeessii qorichaatii wajjiniin kan wal qabatudha. Rakkoon kun kenniinsa tajaajila fayyaa inshuraansii fayyaatii wajjiniin wal qabatullee boodatti deebisaa akka jiru kaastanii jirtu sirriidha. Kanaaf kan hiikuudhaaf tokkoffaa sirni bittaa keenya fooyya'uu qabaadha. Maamilummaan keenya kanaan dura dhaabbata misooma mootummaa kan ta'e biiftuu qofaan wajjin kan walitti hidhamee ture kontiraanni sana fooyyessinee tokkoffaa qoricha gabaarraa bituun akkaataatti danda'amu. Lammata immoo dhaabbata federaalaa qoricha dhiyeessu ibsaa jedhamurraa qoricha akka galu taasisuudhaan dhiyeessiin qorichaa kun akka fooyya'u ta'ee jira. Sanaan olitti immoo community pharmacy yookaan immoo manneen qorichaa hawaasaa iddoowwan murteessoo ta'anitti akka gurmaa'an sochiin godhamee bara darbe manneen qorichaa hawaasaa 30 hundeessinee bu'aa gaarii galmeessuu dandeenye jirra. Bara kanarraa kaasnee hospitaalota keessatti magaalota keessatti adeemsaan immoo aanaalee buufataalee fayyaa keessatti dhiyeessii qorichaa kana fooyyessuudhaa fi mana qorichaa hawaasaa hundeessuudhaan kan itti deemnu ta'a jechuudha. Afuraffaan kan kenniinsa tajaajila fayyaatii wajjiniin ol qabatee qorannee addaan baasne sirna hooggansa hospitaalota keenyaati. Bulchiinsitti dhiyeenyaan jiru keessumaa kan hospitaalota boordii keessatti sirriitti hooggansatti siqeenyaan kennuudhaa wajjiniin ol qabatee hanqinni jiru ilaalamee naannoo kanatti wanti jiru riiformiin akka gaggeeffamu ta'ee jira. Sana bira darbee hooggantoonni hospitaalaa ogeeyyii fayyaa akka ta'an keessumaa immoo hospitaalota zoonaal ta'an irratti ispeeshaalistoota akka ta'an kallattiin kaa'amee gama kanaan raawwatamaa jira. Hospitaalonni yuunivarsiitii wajjin walitti dhiyeenya jiran immoo fakkeenyaaf yuunivarsiitii Dambidolloo hospitaala Dambidolloo yuunivarsiitiin Salaalee hospitaala Fiichee yuunivarsiitiin Bulee Horaa akkas hospitaala Bulee Horaa wajjin walitti hidhamanii tajaajila fooyya'insa qabu akka kennan ta'eeti kan jiru jechuudha. Deeggarsi akka biiroo fayyaatti godhamus cimee kan itti fufu ta'a. Kaanis yuunivarsiitii dhiyootti kan argaman hospitaalonni keenya walitti hidhamanii baruuf barsiisuu keessatti ogeeyyii horachuu keessatti illee gahee isaanii taphachaa akka deeman gochuudhaaf cimee kan itti deemamu ta'a jechuudha. Xumura irratti kan hin kaasu misooma miidiyaa waliin gaheessa FM wajjiniin ol qabatee gaaffii tuuta keessatti ka'ee jira. Akkuma beekamu gabaasa irrattis akka ibsame OBN dhaabbata guddina ariifachiisaa keessa jirudha. Kaka'umsaa fi kutannoo ogeeyyiin
hooggansi manichaa qaburraa kan ka'e waggaa lamaan darban keessatti chaanaalii tokkorraa gara chaanaalii sadiitti ol guddachuu danda'eera. Afaan muraasarraa gara afaan 17tiin tamsaasuu ga'eera. Sana qofa otoo hin taane FMI local studio waliin ga'uu qabnannee karoora qabanne milkeessuudhaa fi bara kana FMI local studio 5 milkeessuu dandeenyeera. Gimbii Jimmaa fi Ficheen xumuramanii gara tamsaasa yaaliitti deemaa jiru. Kan Naqamteef Shaashamannees torban muraasa keessatti gara tamsaasa yaaliitti kan galan ta'a. Godinaaleen keenya baay'een isaanii FMI'n isaan barbaachisa. Kan immoo piroojeektii dijitaalaayizeeshinii wajjin olittiin iddoo immoo tiraanismiitara qabnutti istuudiyoo ijaarree misooma miidiyaa kana kan waliin geenyu ta'a. FMI qofa otoo hin taane gaafa sagantaan dijitaalaayizeeshinii sirriitti guutummaa guutuutti hojiirra ooluu danda'e piroojeektii kana gaafa xumuruu dandeenye uummanni dhiyoo isaatti tajaajila televezyiinii sadarkaa godinaatti sadarkaa kilaastara godinaatti dhimma lookaalii isaa irratti mari'achuu odeeffannoo argachuu barbaaduu fi irratti dubbachuu barbaadullee carraa akka argatuuf karoorsinee hojjetaa jirra. Bara kanaafis sagantaa dijitaalaayizeeshinii miidiyaa kana sirna anaaloogii irraa gara dijitaalaayizeeshiniitti ceesisuudhaa fi bajeta barbaachisu qabannee adeemsa keessa kan jiru ta'uu isaati kanuma kaasuu barbaadeeni galatooma ulfaadha.